Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota chaanaala Astroloojii Saadiq. Sagantaan har'a isin qabadhee dhiyaadhe akkuma beekamu Itoophiyaa keessatti yeroo ammaa ji'a Seeptembarii irraa qabee yookaan ammoo fulbaana irraa eegalee jechuudha. Akka ji'a jaha guyyaan hin gabaabataa. Ji'a jaha Itoophiyaa keessatti guyyaan hin gabaabataa, halkantu dheerataa. Ji'a jaha halkantu gabaabatee guyyaan dheerataa. Amma Seeptembarii irraa qabee jechuudha yookaan fulbaana irraa qabee guyyaan gabaabaadha. Fakkeenyaaf amma akkuma beekamu zamoona zuurii sa'aatii 6 tajaajilaa jiranii magriba sa'aatii 12 mataa irratti tajaajilaa jiranii wanta kaan halkan guyyaan gabaabatu guyyaan dheeratu jechuudha. 12 fi daqiiqaa 40 fa'aatti tajaajilanii amma garuu zamoona kana aga sa'aatii 12 mataa irratti tajaajilanii aga 58tti gadi siqaa. Yeroo hunda waggaa marayyuu akkas jechuudha. Fakkeenyaaf amma Noovembarii keessa jirra. Fakkeenyaaf Noovembarii tokko yeroo hundaa Noovembarii tokko sa'aatii waggaa hundaa jechuudha. Waggaa hundayyuu sa'aatii wal fakkaataa jiran akkasuma Seeptembarii illee ta'ee Seeptembarii hundayyuu waggaa dhufu ta'ee waggaatti aanulee ta'ee sa'aatii wal fakkaataa jiranii. Fakkeenyaaf amma Noovembariin baranaa fi kan waggaa tartee fi ammallee waggaa dhufullee sa'aatii wal fakkaatatti wal fakkaataa jechuudha. Wanni halkan guyyaan gabaabatu isaa jechuudha. Waggaa hundayyuu jechuudha. Ji'a jahaaf guyyaan gabaabataa. Ji'a jahaaf guyyaan dheerata jechuudha. Ji'a jaha guyyaan gabaabatee ji'a jaha immooti guyyaan dheerata jechuudha. Fakkeenyaaf amma Seeptembarii irraa yookaan fulbaana irraa qabee guyyaan gabaabata jechuudha. Kuni waggaa hundayyuu akkasuma jechuudha. Sababaan kun ta'eef ammooti adurratti hundaa'eeti jechuun isin naannoo isin waggaa tokko keessatti adurra zoortu lafarra zoortuun kan ta'e kun sababa orbitiin lafarra zooruun sababa saniifi kuni Itoophiyaa keessatti biyyoota biraallee yeroo biraa isiniif qabadhee dhufa. Guyyaa gaarii isiniif haa ta'u isiniin jenna. Shirani karaaf qalbii kiyya batanii akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa citaa maal godheen an sirraa citaa si fudheen giitii koolitaa si fudheen gulli soolitaa si
shirani isado dorsisani akka sirrachi to fiadani goden sirrachi to sifude ajje kolita sifude sarbo kolita ora kon sinita sifude kamita sifude macharita sifude shashi sifude mudar kolita sifude bambich kolita sifude nacho kolita sifude mamayalita Raji barakana ya jama agesa tese pol nakoti alam pashe ilmor shirani haraf kalbi ki ya batani akan sirrachi tu fiadani goden an sirrachi to sifut emit ta kolita sifut en burro kolita in wani sorita sifutin mir kolita sifutin robe kolita sifutin man kolita sifutin sulul kolita shirani isado dorsisani akka sirrachi tu fiadani goden sirrachi to sifutin dolalita sifutin beki kolita sifutin